السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتو أردف توتف كبجم توتا كينيا بقى جراتن بقى سين جرتن عندنا كينيا جرات أرى أكما بيكامو غودانيون نيكو يمن كيس جيران دمتو أفلانا غوداني توراني أما أفلانا غوداني كنا إسانا كنا إسيني تغرس أكما بيكامو كنو أبوليتين كو غودانيان كو تغيستي نبرات ترغمتي غودانيا كوانين باي باي إجالتو أكو بوليتي كو تتكنيني شيلالو kunoon abiraatti argamteeti nagaa fadhiiste. Ashaan akka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota chaanaalii caaltu akkam jirtu nagaa fayyaa keessanii. Ani nagaa fayyaa kooti isinis bakka jirtanitti nagaan keessan ashaniif haa baay'atu. Akkasuma har'a caaltuun na waamtee har'a caaltu biratti na argama waan ishiin na waamteef hin beeku kaameeraa kan waraabaa jiru saahibatii wajjiniin bakka hojiitii wajjiniin dhufne kaameeraa keessa galu waan hin barbaanneef kaameeraadhaan waraabaa jirti. Gara caaltuttan isin dabarsa waan ishiin na barbaaddeef. Itoophiyaa deemuudhaaf guyyaa sadi naafe akkasumas jiraadha warri Yaman keessa jiraatan obboloonni koo hundumtuu waliigaltee guddaa qabduuti akkasumatti waliigalteen isin faanaa jiraatu akkasumatti wal bira jiraadha wal jajjabeessaa jiraadha ani isin biraa deemullee akkasumatti waliigalteen keessan hin taafuun sin hin jedha. Tigisti wanti waameef kennaa uummanni naa kennan waliin bannee uummata beeksisuudhaaf akkana gargaartuuf ishii waame. Amma gara kennaatiin isin dabarsa warri kennaa naa kennitanis galatamaa ulfaadha. Hordoftoonni keenyas warra kennaa naa kennan kana akka naa galateeffattan kabajaan isin gaafadha. Amma garaanumaan gara kennaa keenyaatti isin dabarsa. Amma dhuma sagantaa keenyaatti nu faana turaan affeerraa keenya waan dubbattu yoo qabaatte. Ani egaa waan yaadannan qabu as gubbaarratti yoo ta'u baruun yeeman hundumti keessan guddaa galatamaa guddaa kabajamaa waaqayyoo guddaa sina eebbisu. Yaadan bukkee dhaabbattanii obboleetti keenya kana gara biyyaan deemaa jettee yeroo jettu yaadan bukkee dhaabbattanii yoo ta'u warroonni yeeman hajiillee dabalate waaqayyo akkanumatti isin irraa haa jaalatu akkanumatti wal jajjabeessitanii amma dhuma akka wal faana turtan abdii fi amantiin qaba isin irraa obboleetti keenya kana leegaa yaadan bukkee dhaabbattanii kennaadhaan bukkee dhaabbattanii akka ishiin gara biyya ishii deemtu gootaniirtu guddaan isin galateeffadhaan isiniin jedha. Wantan dagadde jira obboloonni koo goodanyoonni koo. Warra itoo barantaanillee tigisti dabalatee obboloonni koo warra itoo barantaanillee namoota baay'ina bira dhaabbatee namoota baay'ina gargaaree namoota baay'ee tadii yaallanaa fide kanaafuu ulfaadhaa galatoomaa ijaa keessan rabbi sinaa deebisuun siniin jedhu bakka anaaf jettanii hir'istan kana rabbiin immoo kanarra baay'isee guddisee rabbiin itti sinaa haa guutu ani akkanan seenee kabaja baay'inaa kennanii. Ulfaadhaa kabajamaan isiniin jedha akkuma na kabajettan rabbiin isinaa kabajuun isiniin jedha amma garanumaan gara kennaatiin isin dabarsaa nu hordofaa nu faana turaan affeerra kiyya. Yoo kennaa kana sa'iidtu naa kennee haa golatu immoo haa ulfaatu haa kabajamu. Shaayina faana waan hunda faana naa kennee haa galatoomuu haa ulfaatuun. Talaqa obboleessa keenya sa'eed guddaa galatoomu. Kana kan naa kenne immoo akkasumas jaartii sa'eed sumiyyaadha. Kunoo shaallaadha baay'ee dhas nama yaa'a. Baay'ee galatoomu Sumayyaa. Sumayyaa hataachiin insitoota ala caaltu isattachaa hataachiin Sumayyaa naati. Sumayyaa baxaam nama masagganaa. Baxaam minwaddish baxaam nama naakabrish. Ziiraanchii baaxaashibbat yemuraallish. Baxaam qonjo sitootaan isattachaa baxaam nama naamasagganaa. Kanallee Sumayyaa dhumas naa kennee. Hanxaafan. Sharbiidha. Sumiyyaa baay'ee galatoomii baay'ee ulfaatu baay'ee kabajan siin jedha. Hojjetaachin Sumayyaa baxaam namni naas masagganoo baxaam namni amara waan jiru waan shibba dhugaa jiru mul'atan. Kanammoo kennaa kifayaati.
kifaya ba egletomi ulfadu kabajam sinje ba kabasta trabin sifagudu charbida ulfadu ya kifaya ulfadu kifaya kunimo kenna samiyati samiya kabajami ulfadu baka ba satrabbin sita gutun tindira wow well istra wow baye bareda ehatachin samiya በጣም ነው እናመሰግነው በጣም ቆንጆ ስጦታ ነው የሰጠሻት አንቺ ያወጣሽበት ቦታ እግዚአብሔር ይሙላልሽ ከነ ጎደኛ ኪያ መብሩኬ ኦላ ኪያ ከለተው ምከበጃሚ ሲንጀዳ በከት እስተና ባስተ ትራፕንት ሲፋጉ ሲንጀዳ ሎ ሽቶዳ መብሮኬ ወፋጡ ገለተውኛ መብሮኬ በጣም ነው እናመሰግናው በሰጠሽ ቦታ አንቺ ባወጣሽበት እግዚአብሔር ይመስገን ፍንሞ ከነ ማርያሚ ማርያም ሞላኮቲ ወፋጡ ገለተውሚ በከባስት ረብሲ ፋጉቱን እንጂ እህታችን ማርያም በጣም ነው እናመሰግናው በሰጠሽ ቦታ አንቺ ባወጣሽበት እግዚአብሔር ይመስገን ከነሞ ጎደኛ ኮ አባባቺ አባባቺ ካላተሚ ኡልፋዱ ከበጃሚ ረቢ በከባስተት ኩተሲ ፋከኒ አቤ አንጂ ባጣሽበት እግዚአብሔር ይምራልሽ በጣም ነው እናመሰግናለን ከኒ ከና ከድራ ናከኒቴ ከድራ ባየገለተውሚ ኡልፋዱ ባከባስተት ረብት ሲፋጉን ሲንጀዳ ከበጀም ፍስታና ኡልፋዱ ገለተውሚ ከድራ ወፋዱ ከድራ ወካቲ ባስተ ወገይ ሲፋጉት ከነ ጎድኛ ኮ ጥሩትና ከነ ጥሩ ገለተውሚ ኡልፋዱ በከተባስተ ረቢ ጉተ ሲፋከን ማትከይ ሰዲባስ ጥብሮኒ ኤላሲ ጥሩ ባይ ገለተውሚ በከተባስተ ሲፋውቱ ፋከይ ኩኒሞ ከነ ፎዚያቲ ፎዚያ ገለተውሚ ኡልፋዱ በከቲ ባስተት ረብ ኩቴ ሲፋ ከነን ሲንጃ ወኒጎ ሽጣራ ገለተውሚ ፎዚያ ገለተውሚ ፎዚያ ኩኒሞ ከነ ትግስቴ ትግስት ገለተውሚ ኡልፋዱ ከበጀሚ በከተብ ስቴት ረብ ኩቴ ሲፋ ከነን ሲንጃ ትግስት ሻርጣና ህዴ ገለተውን ትግስት ልፋዱ ከና ከነ ሞ ከና ከነ ካምላ ቶብ ከና ከነ ከና ከነ ኡልፋዱ ከበጀውሚ በከባስት ረቢ ጉተ ሲፋ ከነ አሚና ዮካን ካምላ ቶብ ጉዳ ገለተውሚ በካት ባስ ወደ ሲፋጉ ከና ከነ ሞ ከና ፍደ ኮርደኛ ኮ አዊ ኡልፋዱ ከበጃቤ
galatoome bakka baasatti rabbi guutee siif haa kennu jedhaani. Shittoo hawwii guddaa galatoome bakka ati baasatti siif haa kennu. Kanallee kan hawwiiti ulfaadhu galatoome hawwii. Galatoome hawwii. Kennaa kanaa kennaa kenne Saamiyaadha. Saamiyaa galatoomii ulfaadhu kabajami bakka hir'isteenaa bitteetti rabbiin itti siif haa guutuun siin jira. Galatoomii Saamiyaa. Saamiyaa waan qaamna mannaa masakkinaa wanti baay'ee dhufee saamnaa hin dandeenye. Kennaan kunillee kanuma Saamiyaati. Saamiyaa galatoomii ulfaadhu kabajami. Galatoomii kabajami. Saamiyaa bataa mana mana bakka itti nama walitti dhiyaatu supertaa nti baala tokko bari jabee hin jirti. Kennaan kuni kan ajjiiti. Ajjii baay'ee ulfaadhu kabajami bakka baastetti rabbii siif haa guutuun siin jedha. Ulfaadhu kabajami ajji. Ajji fakkaate baastee rabbiitti si fagootoo guddaa kabajamee guddaa galatoomii fagoo waan hin mul'anne. Kunoo kennaan ajji akkumatti fuufetti jira. Ajji kabajamee ulfaadhu galatoomii siin jedha. Baay'ee baay'ee galatooma ajji. Galatoomii ajji kennaa ajjiin kenneefidha. Baay'ee galatoomii fakkaate baastee waaqayyooti si fagootoo. Waan hin mul'anne kabajamu bituu hordofuu keenya kennaan ajjii kana fakkaata. Kan ajjamu makee wadhuudha. Ajji baay'ee galatoomii baay'ee ulfaadhu. Dubartii gaarii rabbiin sitti haa qabu siin jedha. Du'aan sii godha. Ati waan na goote dhiifama sii godheera. Dhiifama sii godhee jira. Ajji nama gaarii rabbi sitti haa qabu siin jedha. Galatoomii ulfaadhu. Ati namni teef ansina raabsu. Rabbiin nama gaarii sitti haa qabu kan na caalu sitti haa qabu siin jedha. Du'aa isiif godha ajji. Obboloota kiyyaa warra Itoo biraatti taanes ulfaadhaa kabajamaa. Galatooman isiniin jedha. Baay'ee baay'een isin kabaja. Baay'ee baay'ee isin galateeffadha. Bakka hir'istaniin haa guutanitti rabbiin itti isiniif haa guutu. Akkuma kennaa kana naa kennitanitti du'aayinis amma biyya ga'utti na bira akka dhaabbatan kabajaan isin gaafadha. Wadda wandimmoochaachisan yoo tolchaachisan baxaam namni nama sagganaa. Baxaam namni nama sagganaa. Baxaam namni waddaachuu. Baxaam namni naa kabiraachuu. Naanti baawwataachuubbat. Egzaabiyeer mulaabbat. Aawunum dammoo basaloot kagonnaa ndittoonu. በትህትና ጠይቃችኋለሁ። በጣም ነው የምናመሰግነው። በጣም ነው የምናከብረው። በጸሎት ደግሞ ከጎና እንድትሆኑ ጠይቃችኋለሁ። አካሲን ሲን ጀዳ ዋን ኦርዶፍ ታኒፍ ባየ ከበጀማ ኡልፋዳ ነጋና ፍራ